Faayidaan dubartii afur fuudhuu maalii jaa? Ajaa'iba dhiiroo akka uummata kana. Dubartii afur fuudhuu ni dandeema jette ati. Faayidaan gartee dubartii afur fuudhuudhaa maali? Waan jenne miraaran namni kun dhiirti tun walirra gartee wanni qabdi. Dhiirti walirra fedhinnaa hamtuu qabdi. Dhiirti gariin jaartii takka irratti gartee hin danda'u if hin danda'u. Hanga isii dhiinitti dhufu hanga gartee maal ja'u fedhinnaan isaa haayi isaa barra. Hanga isii guyyaa 5 dhiini gartee isiin teessu obsuu hin danda'u. Hanga isiin deessu obsuu hin danda'u. Takka wanni gartee shari'aan dhiira tana gartee afuraa fuutu jetteef. Talamadaa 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 wanni gartee shari'aan afur eeyyamteef lolli lolli dhiira gartee xiqqeessu jira. Lolli deemu kun dhiira xiqqeessee bikkayyuu dubartii durra hedduu. Raashiyaa yoo dhayxee miliyoona 9n dubartii irra hedduu. Ameerikaa yoo dhayxee miliyoona 7 maaliin dubartii irra hedduu. Awurooppaa biyya cufa lakkaa'ate dubartii irra hedduu. Idan dubartiin dilli kun akkam taati? Kaafirri ushummaa hedduu qaban jaha torba qaban bikka deemanitti baafateeti gartee wajji rafu. Kan muslimaa kun akkam ta'a? Sadii afur ta shari'aan hayyamteef dhoorgite faranjiin. Dimookiraasii jettee shari'aa isaanii keessa hin jiru. Dhoorgan dhoorgan isaan immoo ushummaan isaanii ni jirtiif akka keenyammaa zinaan gooneedha. Akka gartee wanni gartee dhiira gartee sadii afur fuudhuu dhoorkaniif akka keenyatti gartee ushummaa godhadhaa fuudhaadha. Isin galu jiraami? Fuudhaadha. Yoo maati gartee tafeetee hojii kafeetee raftee onni jettee namni si dubbatu hin jiru. Namni si dubbatu hin jiru. Walaakin rabbiin si dubbata rabbiin si dhiisu. Nama muslimaatiif hin taatu. Idan nuti akka feenetti teenyaa ushummaa ja'a torba godhannaa isin takki shari'aan teessanuu siin ayyamtu takki nuti irra ta'an shari'aan.